Wahi ajaa'iba ajaa'iba gudii. Maaliif duuti lubbuun hin hojjetin badii? Maaliif roorrifamu maadhuma ilmi namaa? Mirga keenya falmachuu seeraan nuu hayyama. Gaafii nu gaafannuuf deebisaan isaanii yoo rasaasa taate, yoo ka'uu fi taa'uun nutti wal qixxaate, yoo guyyaa guyyarraa roorroon nu jabaate akkamitti callifna? Aboo nun fixinaa, uummata hin miidhinaa, cubbuun hojjetinaa, birrii nun saaminaa, hidhaa fi ajjeechaan nama roorrisinaa, hooggantoota keenya hidharraa nu yaasaa, galmee sobaan irra bantan irraa kaasaa. Abbaan biyya fi irratti nagaan haa jiraatu, dhugaan saba keenyaa ifa nuuf haa baatu, hidhaa fi ajjeechaa nurraa haa dhaabatu. Duruu mada qabnaa nun tuqinaa lamuu, mirgi abbaa biyyummaa nuuf haa kabajamu. Tana gaafin teenya dirree teeysi adii. Gaafii tana keessa jiraa jechi badii, ka sababaa kanaa nama buusu lahdii. Laal deebisaa isaanii, aboon falmatinaa, humaan dubbatinaa, gama keenyaan dhufnaan baadhadhaa fitinaa. Ka fedhe ajjeesee kanin fedhe hidhaa, gochan isin godhu hunda aamiin jedhaa. Hayyuun haa dararamu mana hidhaa keessa, yoo achii gad ba'e biyya girgireessa. Waccanii gurra nun duuchinaa keessan gubaa hixaa, deeggartoota shanee jedheen isin fixaa. Xiqqaa guddan jenne daa'imaaf dubartii rasaasan rukutaa, fedhutti taphatee gocha suukanneessaa nurratti raawwataa, usaa nuun jechuun kun akkam jechuu laata? Akkamitti usnee akkamitti tetteenya? Quba jannu deemu usnee dura teenya? Hayyoota dhagguuree goota nurraa ajjeesaa, abbootii qabeenyaa qullatti hambisaa, kaan daa'ima humaan beekne lubbuu baasaa, warra sabaaf dhiigu aangoon ala yaasaa, naasuu takka malee dhiiga nu lolaasaa, qaroo ija teenyaa warra badii hin qabne maqaa shororkeessaa irratti moggaasaa, kaan maallaqaan bitee wal afaan dachaasaa. Na deeggaraa jechuun kuni akkam isa? Sirna soddaa keetii taasifattee dhaalii na deeggaraa jechuun kan kee kuni maali? Akkami si deeggarra hojii tantee ilaalaa gochati nu goote kan Mililik caala. Du'aan nuu dhiyaata si filachuu caalaa haqa firra du'uun hin qabdu zigaala. Nuti ilma namaati waas hin taanu harree daangaa keenya dhiifnee kan namatti hin tarre wanni inni nu fixuuf maaliif nan deeggarree soba jala yaanaa dhugaa ijaan garree. Taa'i namichana karaan kun sin baasu qilleensi kan kee kun nuti waa nun raasu. Hayyoonni keenya badii takka hin qabu irraa dhiisi komii mee yoo dhiira taate isaaniin dorgomi. Maa kophaa utaalta akka horii quufe maaltu sodaa isaanii qalbi si afuufe. Dhiira akka keetitii maa sodaatta firraa kuftuu kuffifattuu khalaas suni carraa. Hirmaachisi namuu deeggartootan qaba jetteetu haasoyta. Mee akka filamtu gaafa sif agarta. Oromoon si jibbe, Tigraayis si jibbe, Walaaytan si jibbe, Somaaleen si jibbe, Akka keetii qofa ka siif dha'u dibbee. Eenyuus si jaalata ka si fedhu eenyu? Utuu ijaan garru utuu gurraan dhageenyu shufeera makiinaa hin beeynerra hin teenyu. Osoo jibbamuu keessan firratti agartanii humnaan sin bulchina jechuun qaanfattanii? Hammeenya kee kana bakka jutti biiftu sirna warra kalee lafan qabachiiftu. Wajjiin hin jiraannu haala kanaan yaane. Hidhaa fi ajjeechaan lakkii nuuf hin taane. Oromiya irratti hayyoonnummaan keenya hidharraa haa bahu. Inuma filanna mootummaa nuuf ta'u ka fedhii ummataa bakka yaadeen gahu. Atis numa kufta yeroof nu waqarta gana sin rakkifnee dhaabbata faxarta. An dhagaadha jettee hin caccabsin killee turu tura malee hayni cunqurfamaa ni baha yoomillee.